Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maqaan kiyya Makkiyaa Abdullaahi Ahmadiin jedhama. Dhaloota Dirree Dhawaati. Har'a gaa waa'ee waa'ee shaggaa baadiyaa kitaaba inni barreesse irratti waa takka waan xiqqoo takka jechuun fedha. Wanni inni an jiru kitaabni inni barreesse kun hedduun dinqisiifadha. Akkeetiin jira. Hedduu nama gammachiisa. Maaliif hawaas waa hedduu of keessaa qaba. Waa'ee hawaasaa of keessaa qaba. Waa'ee hojii jireenyaa of keessaa qaba. Waa'ee aadaa Oromoo of keessaa qaba. Waa'ee Oromoon akkamitti as geesse, waa'ee daddachaa, waa'ee waaqni maali, akkamitti waaqni kun Oromoo keessa waan dalaguu ture, maqaa hiikaa isaa cufa achirratti waan barreessee kaa'eef hedduun dinqisiifadha. Shaggaa baadiyyaa kitaaba inni barreessu wanni nama gammachiisuun wanni itti nama harkisu tokko yoo jiraate tokko bifa walalootiin dhiyeessa. Lammeessa jechoota fayyadamu beeka. Jechi inni fayyadamu kun jecha hawaasni cufti itti fayyadamu jecha gartee naannoon takka beektee naannoon tokko wallaaltu miti jecha waaltawaadha jechuudha. Tokko kanaan nama harkisa jechuudha. Inni kaan ammas waa hedduudha of keessaa qaba waa'ee gartee umrii ijoollummaa qabduus waa'ee manguddummaa qabduus cufa of keessaa ibsee qaba jechuudha. Kitaabni waan jiru kun waan hin ibsine hin qabu. Mata duree adda addaa hedduu calaqqisee of keessaa qaba. Mata dureen cuftinuu amma waan hawaasni itti fayyadamu jechuudha. Kanaafuu hogbarruun hogguu akkanatti waan mul'attu dhaloota irraa dhaloota kaanii dabartu dhaloonni kaan fuudhee ammas kabiraatti dabarsu barruudhaan hogguu dhiyaate wanni bocolamee kabiraa itti da'amee kabiraa irraa hir'isuu sun tan akka jiru dabarti jechuudha. Kanaafuu hogbarruun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Hogbarruu kanaaf nama akka shaggaa baadiyyaa kanaaf keessa fakkaatu faatu guddisa jechuudha. Afaan guddisuu irratti waan guddaa shoora guddaa qabdi. Afaan guddisuu irratti, aadaa guddisuu irratti, seenaa dabarsuu irratti barruun shoora guddaa taphatti jechuudha. Kanumaafuu hedduun dinqisiifadha. Shaggaa baadiyyaa akkanumatti yoo itti fuufe waan guddaa akka dalagu niin beeka. Abdiin irraa qabaasi dargaggeessa gartee mata arri qofaa miti gara arri mucaan gara arri jechuun nama waa hedduu beeku jechuudha. Nama waa hedduu beeku ammallee barachuudhaaf qophiidha. Kanumaafuu hedduun isa dinqisiifadha. Kanumaaf egaa itti fufuu qaba wanni kun inni fakkeenya tahee dargaggoo ammaatiif fakkeenya tahee fakkeenya isaa kana hordofuudhaan kan biraatis irra caaluudhaaf tattaaffii godhuudha. Inninis akka hin caalamne itti fufuu qaba jechuudha. Kanumaafuu hedduu dinqisiifadha hedduu galatooma. Anis biyyaan qaba biyya kiyya caaltu biyya too Oromiyaa kan uumaan badhaatu handhuura abboodha. Biyya gootoowwanii biyya hayyuu karaa biyya biifleewwanii biyya too Oromiyaa biyya sirna gadaa.